Sitti maal baakee sitti waan jedha ijaa wayi karaa madaatti si fedha. Akkam jettu kana naan jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh keenya fi daawwattoota keenya. Har'a immoo kan ajaa'ibaati kan itti jiranu ijoollee kana akkumti isaanii tun wallaalchisaa jira. Itoo kan gaaddisee jedhu kan minyooti kaleessa immoo kan itti jirtu kan itti immoo namaatti jirtu miti dhaabbiidhumatti mucayyoon harkaa lafa dhoofte. Harkaa lafa dhoofte mucayyoon kun akka itti jirtu atummaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jirta jirtu iyyuu ani haadhuuf isiniin jedha. Wallahi wanni nuti jirru waan akkaan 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 nama gaddisiisu. Kanaafuu mee insha Allah rabbiin furmaata nuuf fidu isin jedha haadha gaaddisee. Furmaata maaltu jira jetteeti yoo akkanatti ilaaltu waa furmaata qabu hin jiru waan matta baasaa deemu malee waan marraa furtuu argannu maa dhabaa jirra yoo akkanatti ilaalu. Hamma akkatti mucayyoon kun kaleessa dhaabbitti lafa dhoofte yoo argamu furmaatatu jira jettee yaadda ittuu assaaba isa kaan irratti assaabni gadi fagaatee jira. Itoo kaan irraan tarrafiin kaan itti dabalame mucayyoon kun lafa dhabuun bakka of qabuu dadhabde mucayyoon kun. Bakka sammuun kan sammuu jennaa qaamni of dadhabe jechaadha bakka kanatti. Beelarraa beelarraa na fakkaata. Beelli beella. Hanqinni nyaatarraa ka'uu hin danda'a. Bisicciitiin bisicciitidha. Kanarraan kan ka'e mucayyoon dawwakamtee lafa dhoofte. Mana yaalaa maaliin geessama mucaan kun? Kanatti gaafii ta'aa jiru. Kan nyaatamu kan dhugamu mana jedhanii manatti galaa jiru. Sana biraan immoo mana irratti dararamaa jiru. Kiraayii manaa kan ji'a afurii hin kanfalamne jechaa jiru. Eeshii akkamtu isaaniin mala? Ani manuma furtoo qabu dhabeen jira bakka kanatti. Mana nuyi maa akkataachaa nuyi maa jennaan nuyi mus didanii hin sodaate ta'ee ani mucaan hin beeku. Eeshii akkam goona eeshii akkam goona akkamtu mala ta'a? Furmaan isin bira jira haadha gaaddisee. Ana bira akkamitti jira? Furmaan isin bira jira. Dhibbarraa dhibbatti isin bira jira. Haala kamiin na bira jira? Haala kamiin na bira jiraan bareeda. Ijoollee tana kiraa manaa waan ni baatee afurii kum torbaatama torbaatamaan insha Allah 2800 suudii akkana jala sharangamaa beek. Kana jala dhufaa eegas kaa. Hisaaba 2800 suudii dhufa jechuudha wanni baatee afurii. Meeshee oo ta'ee. Kanaafuu furmaan amma harka kee jiraas hin jechuu barbaadeeti. Ana akkaman gochuu danda'a? Akkamitti jechuun bareeda. Ati amma ijoolleen tun daftee furmaata argattu. Ammas beelli achitti dararaa jira. Cinqamaa jiranii. Waa meeqatti ol ga'imi? Kanaafuu ati amma furmaanni ati godhuufii dandeettu hatattamatti mallaqa na kenni. Mallaquma na kenni. Amma ergaaf. Na kenni. Amma alkureemiin ergaaf. Maallaqa na kenni. Eeyyuu. Maalitti godhi jedheen sitti. Kureemiin buuseefi mana kiraa sanillee ofirraa kafalanii. Eega mana kiraa ofirraa kafalan achi booda akkamitti baanaa yaadanii xaadhanii dhufan kalaas. Mucaan sirraa amma sirraa hojii deeyaar. Ani Nabiin sirrii jira. Narra jirti dubbii nama. Nabiin maal ijoollee kalaas isin geessachaa jira kalaas takka isin baachuu dadhabee laal laal isin baachuu dadhabee an kalaas dadhabadhee jira isin geessaa kalaas garuu akkamitti isin geessa kiraa mana namtichi ganama galgal dhufee hulaa nutumaa ilmaa hulaa isin irra cabsaa jedhu takka. Si galaami? Ati amma furmaanni guddaan ati gootu mallaqa na kennitee alkureemin laal nyaq itti gaggota nama. Dhimma dhahaanii bara. Kanatu si hafe siruu. Dhimma dhahaan. Achi booda har'a mallanni yoo har'a mallanni yoo argame borgaattii isheen as jirti. Bor minyootas jirti. Maal barbaadda kanaaf? Eenyu sin jedhe? Maal haasawaa isaarraan agartu ba? Haasawaa isaarraan agartu? Mucaa foo ta'e nama akkatti koomeerra taa'ee jiru. Waan qabatee ol ka'u dhabiisa malee waan qabatee ol ka'uuf cinqeetti jira. Maallaqa kana kaasee nan kenna. Ijoolleen kun hin dhufne. Mucaan kun maallaqa kana fudhatee na baasi yoo jedhe eenyu jedhee tanaan abba kana jechuu danda'a. Manaaf mana hin beeku. Ijoollee fi itti qollofeetuma akkuma warraa mucayyoo kiyyatti qolloftee deemtetti itti qollofee yoo kute maallaqa sana fudhatee warraa ofii barbaade yoo kute eessa garamiin garagalee tanan garamitti deebi'ee tanan yaa maallaqaan jedhamu yaa daa'immaniin jedhamu. Ati rabbiin shakkii mataa si gadhiise moo? Shakkii? Waa shakkii mataa. Waa shakkii maal qabaree kun ifaa ifatti jiratti. Maali kun agartuu mucaan ilmaa dubbii xumuree ijoollee ni fidaa garuu akkitti mana kana keessa caqasi kaa akkitti mana kana keessa gabbaa hin dhabne. Ani si wajjin waa soqo. Inumaa kalee hunda maal barachaa tan gaaddisee wajjin hattan akkitti as keessaatti gabbaan furmaanni waraqaa ni kaayaa gootee akkasitti akka jaartii ta'etti agartee akkasitti gad nu baaftee tiniini maazarii bira nu geesse jechaan itti mite. Tayyib akkasumatti waa godhuuf. Haa godhuufi waraqaa nikaa haa godhuufiti gizee fidee dhufee asiin gahetti waraqaa sana fuuldura isaatti tattarsaa. Mallaqa manaa kiraa manaa kafala malee achi luka gaffuudhu hin danda'anii siin jedha bara. Gaduma bahuu hin danda'anii namtichi ulaa gubbaa dhaabbatee mallaqa akkatti eega sa'a 24. Mallaqa isaa baatii 4 jechuun akkam yaaddate? Baatii 4 moo maali bara? Shanaffaaf deemanii amma. Akkami akka itti yaaddu wallaahi bara. Asiin yaaddu na fakkaatti karaa biraatti yaadda. Asii yaada asii yaada. Sammuu teetan fataa godhiiti yaadi ilaalu wati yaadu. Situ sammuu yaadaa jira. Duuba ijoollee tana daftee furmaan mucayyoo agartaalee kalee dhaabbata akka itti lafa dhooyte amma mucayyoon sun kalaas gaggabdee fi duute iyyuu Allahu alam namaan galu. Kana gochuutu caalamu. Achitti hafuun mala. Maallaqa asii achi baankitti ganaa erguu caalamu. Ijoollee fidee dhufee manni manum kaleessa inni beeku. Kinoo siin ga'e ilmaan kee yoo rabbiin sodaatte anis kan inni haadha warraa kooti fi ilmoo kootti hin barbaaddadhu naa kenni. Kan inni kiraayii manaa ofirraa kanfalu naa kenni naan jechuun caalamu. Ganaa inni mana taa'ee daa'ima achitti qabee anasii barri baankiidhaan kennu. Inni na nama mana sana mana. Ana na amantii dhabe ana akkamittiin isaa mana. Nama koomee ofirra taa'aa jiru. Maallaqa ni geessa. Atumtuu gidduu kanatti nyaachuudhaaf natti roorrisaa jiru. Gidduu kanatti nyaachuudhaaf deemta atummaa mana keetiin. Waan jettu tokko hin qabu. Kunoo eegalte kunooti. Waa gala hin qabu. Sa'aatii bara shamisa ta'e shakkita. Maal rabbi si erge sa'aati? Maal la erge? Shamisa ta'e tana shakkita shamisa ta'e tana uffattee deemtu tana shakkitaa bara. Isa barbaaduun naagganaan un barbaada jettee maallaqa meeqa fuutee baatee urufatta abbaa argitee laata. Waan dabre dhiisii siin jedha waan dabre dhiisii. Waan har'a har'a haasa'i. Maallee dhiisu waa ammas kanuma. Amma furmaanni dhufee misa maal duubatti nu deebite. Maallaqa natti as kennii ni ergaa fi kuree naqee fi ergaa fi bor as jirti ijoolleen. Hai. Ati ijoollee tiyas as naa fidu maallaqa siin erguu fi booda ammoo hoo isaan as dhufan waa'ee kiraa manaallee yeroo isaan kennaa fi ammas waan ijoollee mucaa fi jaartii isaa ittiin barbaadu achi booda kennaa fi maal jechuu akkana jechuun? Akkanuma kaa dubbuma tokkana. Dura achi baasuuf furmaata siin jedha bara. Eessaa baasu? Mana itti hidhame bara amma hidhaa jiran isaan hidhaa dhaabbataa jiran siin galli yaadame. Mana keessa hin jiran bara hidhaa dhaabbataa jedhamu. Akka xaachaa naafaa himu. Dubbii qallaalee. Dubbii qallaalee. Akka xaachaa naafaa himu. Akka xaachaa isaa yoo inni naa hime akka itti tammaan mana dhaqa. Inni na sodaate immoo anis san sodaadhu nan dhaqa'u. Wayi taate akkan. In taate jettamu hin taatu jettaati. Anis amanee asii mucaa qilleensa irra jiru karaa kan bahu jedhee muddamee jiru maallaqa asii ergee ijoolletti qollofee yoo bahe boru yaa abbaa koo yoo jedhee sabbaa ta'e argachuu danda'a. Mana sii tilmaamu miti. Mana sii tilmaamtee dhaquu miti. Haati gaaddisee naannawa kana dhuftee jecha dhage gurbaan doora sana irraa gadhiisee caba. Si sodaata. Maal akka ta'u? Si sodaata. Maal bineensa? Hai waan ati godhu turte maal tasaa inni gaafatte? Kan darbu turte. Hai. Inni mee ijoollee daa'ima iyyuu kaarbaatti godhee kaarbaadhaan kan sodaachise ani guyyaa tokko kaarbaa isatti hin goone bara. Ulee yoo ta'e immoo doorsisa malee wanti nuti mataa buruskinee harka cabsinee luka cabsine tokko itti hin jiru. Jismiidhuma butuchi. Sanammoo naa dadhabellee hin wadhaadha. Abboo ati mallaqa harka nagaa siin jedha baran. Dhiisii dubbii bara. Dhaqi kan harkana si keessu barbaadi gowwaa kan kanaan duraatu nagaa. Harkana si kaa'e si kaa'e manni Mucayyoo akka baatu hin feetu ati. Manni daaraa na ta'e. Mucayyoo akka baatu hin feetu mucayyoo tun. Mucayyoo achitti afaan jallate akkasiin jirtu huccuu keessa dhumatti hin agarta. Amma mucayyoo baasuufi. Maaliif maaliif as ta'a si biraan maaliif? Mucayyoo baafta. Maaliif as taatu maal? Si galee yaan. Furmaata as ta'a mi'an. Mana isa furmaata akkanaan agarre cinqii manatti roobaa jirta. Cinqii manatti roobaa. Ijoolleen sun gaafa achi dhumattee achi gabbaasan akka gaafsan gadditatama. Amma minyoota amma kunoo deengaddallee akka itti kaata agartee mi guyyaa 2 3 bayyanatte. Ammallee kaleellee hoo agarte agarte viidiyoo san laalla fakkaatti sila akkatti akkatti ittiin hojii naasoitu. Sila qaata mallaqa kan harkaan dhageette. Mucaan akkanumatti dhuftee lafatti nyak jettee barkuftee har. Achiin kuttee jiraattee isiituu shakkiidhaan agarre achi booda ani isiisan nagarreera. Isii kuftee achumaan tsaxxeettu arge achi booda nagarre. Gaaddisa illee akkasitti yoo kufte. Uumaa gochuu hin danda'u. Hai mucaallee loo itti dabalamee achuma kufee achumatti dhuman. Duuba seenaan si keessaa baasee hin seenutu seenaan si qabu seenaan si qabu seenaan si gaafatu. Tokko faqaxaachaa na himuu qabu. Lammataaf ijoollee fidee dhufuu qabu. Kanan taane taanan tawakkal tolallaa uumaa gochuu hin danda'u keessaan qabu. Ruhiin echumatti nama keessaa baate keessaa bahee haala kanaan keessaa baasa rabbiin kan jedhe kan kanaan keessaa baafne naa baasu malee inni to'achi taa'u asii achitti baankiidhaan maallaqa inni ergu. Qaxxitaa dhufee haa fudhatu ijoollee fide. In taane taanan bakka. Bakka akkami? Akkasuma. Akkami? Bakka jechuun maal jechuudha? Bakka dubbii dhumaati. Si galti. Malee sitti maallaqa lakkaa'ee kennee baankiidhaan erguuf jechuun. Mucayyoo tun takka garaa si nyaachaa jirte bootti. Na shakkisiifte. Sababa mucoo kanaa Teetumaa waan ta'uu na na shakkisiifteerti amma. Haasoo keetirraa? Bakka. Teetumaa ta'uu keetu na shakkisiiftetti. Adi. Adi. Mallaqa si jaalachuuti mucayyoo sana. Mucayyoo san mallaqa caalchifatteerti amma. Mallaqa 2800 3000 waan guddaa gootee. Hirtee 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 narkaa fixxee ija jaras masmara isaanii waan argite hin qabdu ijoollees waan baafte tokko hin qabdu kantuu dhumatti maallaqaan taphanna taphattee teessa. Maa sadarkaa ammarra jiru kana akkamitti gahuu dandeenya? Sadarkaa maali? Sadarkaa ammarra jiru kana. Hai safaxaas bakka tana geenye qabsoo bara. Qabsoo inni bakka tana geenye. Amma inni harka kennu kun bar qabsoodha mee taate harka kennu isaa kun ni fidaa ijoollee kalaasii homa kiraa manaan irraa cufaa jechuun isaa kun harka kennu isaati kalaas. Fidee ijoollee natti Mo'anne jechuun bar mo'anne kalaas ni fidaa jechaa mucaan. Garuu natti hin finne ijoollee ani uumaa waan baankiidhaan isaa erguuf hin qabu. Ani bineensaa miti manni kan manuma kaleessaa namni namuma kaleessaa fidee dhufee ijoolleen tasaa qabee maallaqa ofii fudhatee kiraayii ofii kanfalatee haadha warraa isaa wajjin barbaadu. Kana bichaadhaan kan hin beeku. Kun hin ta'u hoo afuu danda'a waa martuu rigif rigif jedhee afuu danda'a. Nafsiin bakka rabbitti qoodetti baati. Uumaa gochuu hin danda'u gara kiyyaa. Bakka. Mee mala kanarra mo'atamaa yoo qabaatte ati fidi. Waan laalaa ooltu hin qabdu ani kanuma. Ani kanuma. Sakka bakka gara jabaatee dhaalan. Maali gara jabeenya kana mallaqaa lubbuu teessan keetuuf mucayyooti. Ijoollee sanii. Mallaqa akkatti walii qabdee irra teettu maal abbaa keetii irra teette mallaqa akkatti walii qabdi maal. Husha. Maal abbaa keetii jedha cufa. Abbaa kee nyaadhu ati hin jedhu. Duuba ijoolleen mallaqa caalti. Singalchuuyyuu caalte fuu dhiifte fuu. Kelba. Kalaas abu ani waan kee na kenne dubbiyoota naan kalaas. Kenni waan kee na kenne kalaas abu wallahi waan kee as na kaayi an dubbiyoota na keessa ba. Yoo dubbiin dhuftee toltee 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 akkatti fuulaa gubbaa geette fuutee eessa ol deemte. Uf duuba deemte dubbii. Mucayyoo tun akkuma isiin galtuun feetu jechuudha kalaas. Hin galiniyyuu. Akka achi duutu feetu. Bakka kanaan hin taane taaneen hin galiniyyuu. Haaftu. Hin galiniyyuu. Dubbiin amma hin jedhu kanarraa hin taane taanaan hin galiniyyuu. Bakka. Gara baate naa baatu. Abbootuun haadhaa miti aboo mujrima mujrima. Mujrima fe'e. Mujrimtitti mujrimtitti Allah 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 Allah. Akkam baasuu isaa? Keessitee harka duwwaatti na hambifte. Allah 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 Allah. Bakka. Awwa dhaabbadhuuf laali haadha gaddisee. Dhaabbadheef laali. Dhaabbadhuuf laali. Dhaabbadheef laali hin jiru. Ijoolleen tun eessa jirti? Maalirra jirti? Maal nyaatanii maal dhuganii akkamitti baanii dhaabbadhuuf laali boo? Ana mataan natti hin zoorsisin. Mataan na fayyaa hin qabu. Mataan hosi dalaguu baate gidaratti bu'e. An deebii kan siraan eenyu? Deebii akkamiin narraa eegda? Mallaqa harkara na keettee kuree miti ergee fi ijoolleen sun ifaa bilisaan as dhufanii akkasitti nullee gammannee ijoollee illee gammaddee akkasi bashannana beekan. Kuree miti kan ergamu suni sababa maaliiti? Innummaan ijoollee fidee dhufu? Hayi. Ijoollee fidee dhufu. Kiyyamaa fichii dhabe dubbiin gaafiin si gaafadhe. Garasitti fakkaata. Kiraa manaa kafalan malee achii gadi hin bahanii waan biraa keessa seenanii ijoolleen sun booda rakkoo hin taane keessa galanii rakkoo hin taane keessa galanii. Dhagahi. Ragama arabaa naaf haa kennu kan abbaa manaa sana. Maal goota? Anuu beeka akka inni ibsa dubbisu. Akkamitti dubbisu? Anuu lammalee waan biraa xaxuu edda. Maal hin xaxu? Waa xaxuun takka geetta waa xaxuun sila. Waa hihidhu takka geetta. Surma waa xaxaatti na eegdaa kanaan booda. Akkamitti yaaddaa tabboo? Maal namni ajaa'ibaa kun? Mallaqa. Maal jetta? Maallaqa. Amiroo kee keessa kan jiru maallaqa maallaqa bichaatu amiroo kee keessa jira maallaqa jedha akkasuma. Arragama arabtichaa naaf haa kennu wasi jedha. Laqamsi haa godhuti raqama arabtichaa maal jedhee si kenna? Maal ati maal akkam goota? Akkam goota? Mee akkam goota arabticha fuuta? Fuudhedda? Mee mee Abbootu taphataa. Sila akkam akkam Yaa Rabbi si Fuudhedda arabticha akkam godhu feeta? Lakkoofsa arabtichaa lakkoofsa arabtichaa naa kenna. Maali? Ofii qal'oodda? Fuudhedda arabticha akkam goota mee? Maaliif si kenna? Eessa si beeka? Atummaan akkam keessa jirta? Eessa si beeka si jedha bara? Eessumattu naa. Akkamitti akkatti faallaa deemta ati faallaa? Eessumattu naa beeku. Ragama isaa bichaan barbaada. Eessa barte isa bageeti barte akkatti faallaa Nan bara deema. maal si dhibe? Kaxxiinan siin jedhe kun akkam siin taane karaan siin jedhe kun. Maal laa Maal siin taane? Akkamitti naa ta'a? Hai. Maallaqa harkaa fudhattee ati ji'a lixxe taatee achi maal? Akkam. Abbaa feete tirtee akka feete gootee allayyaatti tawwaallattu ani beeka maallaqa harkaa guurtee guurtee kan baate. Hamma saaluma sanaatti natti dhufaa jirta. Waan dabre dhiisii siin jedha Dhiisuu baranne. afaan Achuma maa deebisaa Narra gahe, narra gahe. Waan narra gahe Xashatte na xashatte isaa tal jette maal? Maal jechuudha? Xasha akkan jedhu kan na godhe si. Kanaafuu dagee kanaan booda si wajjin haasaan qabu. Ijoolleen kun argamtullee dhabamtullee irra keewwannani gara kiyyaa. Bakka.